Nam dhibiin jedha midhaaddu dhibii hojja arge. Waan kana waa anaan nyaata duuba kana nan darbatu wanni kana. Maan kooti keetiin nyaatare? Waa intalti ma bobeette badaa. Eessatti dallan? Yoo waan kan beektaa kootii kalee gurbaa tokko kennee ture galgala. Diirama irraa gad fuudhe waan kana waan keessa jirullee laalle beektaa akkasumaan qabadhee ba'e mana. Akkasi. Ee. Tan achi kaayita caatii. Anaaf si yoom wal fuun? Or or or. Gadi fuudhu feeti. Alla fuudhu feeti. Nuunu ka fuunee gubachuu jirra. Allahu akbar. Duun midhaagumtii isii sun beektaa dallantillee xiqqoo goomtillee. Inshallah wallahi gaaf maallaqa arganne wal fuuna bee. Mallaqa yoom argatta? Dalagachuu jiraani. Yooma dalagaa? Yoo, akkas- Mallaqa hojjaan argadhe si fuudhamu. Mallaqa hojjaan argadhe si fuudha yoom? Badi mallaqi hin qabu. Mallaq mallaqin dalaqin dalaq. Ar eehee. Dalagadhaaraani. Hojjoo cufan dalagadha hin dalagadha. Yooma wal fuudhani? Nama beekta ganna gad deemu jira. Maa waanuma fuudhaa kana dubbatta aayoo mataa akkas jenna mataa fuutu malee jettee mataa akkas na nyaata atammoo akkas dubbatta. Haa dhuga baanta. Dhuga baanta. Isii waan beesee Ati irraa jaaru jettu jirta. Laal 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 silkan deemuun laal. Si muumiin maal taate? Ilmaan ariyyatti intala sun gad dhuftu hojjoo cufa mataa na gootu. Laal hoteelii kana na geessanii hoteelii akkana na geessan yoom na geessitu? Ati waan gootu. Laal ilmaan Nam duuban ette laa. Barattee? Isaan laalte. Maal? Nassi bitaani. Wanni ati naa bittu? Soodha tuffatte. Ila wanni ati bitti ufu shoodha shoodha xiqqa kana shoodha shilingi 30. Allahu ammallee shoodha gurraacha kasiin diimtuu. Ee badii bee. Isaan maallaqa beektaa yoo jaalalli jiraate soodaan tun beektaa waan guddoo ammoo beektee duuba hin deemin. Irraa diida badi irraa diidan kana. Akka ijoollee xixiqqoon ergachuu jirani. Irraa diida badi diid diid alla badi diddee osiin irraa. Namaaf laaltaati. Namaaf Namuu beektaa akka ofiitti bula malee akka namaatti ittiin bulu beeka. Ariyyatti waan isin qabdu beeknallee qabaachuu malee. Yoo gaaf maallaqa argadhen simu guddaan itti makiinaa guddaa sii bitan. Lakki sobatiin inni isii lakkuu fuutu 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 si sobdi. Tun nama mallaqa fata fakkaatillee dubbataallee ni danda'a mallaqa kan hin qabu. Isaan ammoo maallaqa qabanii beektaa waan kana kan olii bitan isaan. Ayyee. Ati ammoo maallaqa isaanii hin laalin hoteelalee si geessa simuullee kafeetti sii bita makiinaa sii bita beektaa gaaf maallaqa argadhe. Ayyee. A'a hayyeen guddoon maantu misii dawaan inni jala qabde. Amma dalagachuu jira gaaf maallaqa argadhu waan cufaa sii bita. Sawa. Nam tokko na dubbisa keessa baateeni. Mee. Aarii larkiste. Kun akkasii. Sawa yanuma eeggattaani. Ee. Sawa ya nam tokko akkana dubbisa isbira ga'ee gad dhufa sawa. Eva dibe Eva dibe na dhungatte kadhaan of ijjeesse iyyuu adaan an dhunganni si dhungatte si dhungatte. Ah ya gad dhufte tar alla gad deemte isa warra erkin na qabatte bakka kiyyaayyuu daruu jira bismillaahi. Akaakuu yooyaa. Ati maqaa akaakuu kalle guddoon fedhu yoo ammoo osila waan akka buyyaa fa'a itti xiqqoo gara qalbiin na qabbanaa xiqqoo sila. Fayyuma akaakuu. Fayyaata fayyaa. Fayyaa. Ee. Suneen nukkaan. Oh. Gurba suniyyuu. Ee. Beek wal fuudhu feena akaakuu. Ee. Wal fuudhu feena. Or. Ati fuudhu dhabsiin hin jedhu nafaasi fuudha or. Suni. Eh. Suni si fuudha. Eh. Or alla badi beeka akka isan soban qaraa akkanu. Akkee qaraa namni nama soba akkan. Badi akaakuu. Akki namni gurba kan garta. Eh. Gurbaan si dura jee ambe taarin taa'ee waan isan taasisan cuf caqasuu jira. Ayyee. Mallaqa sijii maani si fuudha sijii akkana sijii hojjamaan argad si tochaa sijii hoteela si geessaa sijii maali si bitaa. Boo si soba. Onana bara guyyaa dheen gadda waan ati guyyuu teenne intal gurraattii tokko waliin ejaanja sillee geettu waan hin midhaan tokko gartee dhaabayyuu hin qabdu waan hojjaachi deemtu waan gad deemtu fakkaattu tokko. Akaakuu waa kedhme. Masi sobanna jaarsi jinki kanaati masi sobo kana garamsi sobo. Dhuguma. Namni akkana nama waliin jiraatan nama kiyya kan laal nama kiyya kan laal nama kiyya kan garta akkam fuudh feeta beekta inni fuudha iyyuu fedha. An borii boriillee gartee fuudhu fedha. Anini mani kiyyaayyuu gubate niitii yana gubte yana balleessitu waan cufa tocheef gaariin baaburii kiyya gartee akkan makiinaa kiyya akkan akka horii kaan akkan ciisa akka gartee reefroonii kaan akkan akkan. Duuba ammoo tan hin gartisiin man keessa akka ijoollee xiqqoo hayyaamtee na ergatti sujii maan na tochite waan nama tana nyaatti. Eegbe. An amma nan barbaadachuu fedhaayyuu. Arreefu maan jedhe yoo yasiineen akaakuu jedhe. Afaan suni yatu. Akkaan. Akkaan. Amma isiin tan hin gartu waan an amma nam dhibi barbaadachuu fedhaayyuu nam tokkollee beekta. Ma barbaadu. Ma barbaadu. Akkasi. An beekta za'iitii taphadha. Akaakullee taphuma siin jedhu malee. Akkasii iyyuu maqa dastaa maqa dastaa maqa dastaa. Waan jedhan hin beektaa? Spoonyoo siyaam spoonyoo. Soboonyoo soboonyoo tan hin beeku ammoo maqaa maal fakkaata iyyuu. Spoonsaree. Akkana. Ee dhibii hin jiru. Waa gurraa siimee xiqqoo. Ayyee. Si cufsii tocha. Allah ya jiraadhe. Waan si cuf. Maqaa maani kanisi. Maqaa tasa. Ana akaakuu na guddise. Maqaa akaakuu kanaan guddadhe. Akkasi. Akaakuu nam cufa akaakuu jedha. Gurbaa sallee akaakuu yoo jedhan. Maqa dadassaan na yaa maqa dadassaan. Teddy bear. Tarboyaa. Alla lollipop kiyya. Lollipop waan cholle xixiqqoo soban kan. Midhoogoo kiyya areedoo kiyya. Akkaan dhugaa. Alla taa'ii qaba. Amma wataane yoo. Wasi bettayye ani waan argadhe sabliisuu fedhe. Akkas akkas akkas. Qara akka te naammin tagartee aammin kinarraa argatu fuula makiinan kita taasuun si geesse hogaayi. Laala silki inni naa bit laala. Lakki tanaaniti. Anta fuul kee tuttuqan taan sii bita akkana Akkasiyyo. fuul kee tuttuqan akka callaa itti taan agartee taan sii bitaniin. Tana yoo wachumaan kennaa Bas inni akkan deemeyyu akkan guliyyaanu akkan nu yaati. Akkasiyyo. Ee kun nu yaati. Ar badi kee bu'ee maan badi. Allahu akbar. Argadhe badi ar baaliyaa kee. Yarmuuti. Gartaam. Ma waan akka nama midhaa garta. Akkan hammaata kan jirtaam. Akkan bareeddu. Akii asaantii. Waan ati siin jedhu beekta. Galatoomi. Waan isii beekta. Midhaagumti dhiyeen kan yaani jaalaltiin dhiyeen kan jaalaltiin dhugaatu lafa hin jirtu namni wal sobaayaa. Namni wal soba. Wal sobu callaa. Basun garta. Sii kana marqi dhibbarnaa. Anamni jaalalti dhugaa Sii seeqa. coraa kan garta. Coraan kun bita waan dasta maan jennaani waan dhugaa si garsi an jaartii yaayyuu na nyaatee na ajjeefte iyyuu. Yaa nyaatee na ajjeefte. Lasoo dhalli namaa. Ar wama laal waan asin jedhe beekta. Inni qabeen jiru. Jaalaltiin taakana taana abboo ta namni dhugaa wal garsiise wal jaalatee waan cufa walii tochee. Si galle. Gaafadhu. Duuba fuula makiinatiin ba'uun geenne ba'a. Fagoon jirru yaa dhiyaanne. Akkasii. Yaa dhiyaan fagoon jirru. Mawwa kan cufu daawwadhu. Ee Waaqayyo badaayye. Makiina qabu dhuu qaba yaa jedhee ni badaa fuula inni dhuugi jireessa eessaatti argaa akkaan. Makiina dhuugi eessaatti argan. Ee Waaqa yaa qabu. Ee Waaqa sobee maan ta'a amma ta'a. Ee Waaqa rabbi fuulaan makiina dhuugi itti argate yaa rabbi kiyya naa baate. Mawwa kan akkan daawwadhaa midhaagu mawwa kan akka akka kee babbareeda. Badaa eessa argina akkana makiina dhuugi eessa arge sobaanii. Eegaa. Idea lana dhufe. Idea kooti kooti kooti. Yageennayyoo. Yageen amma badaa kan. Amma yageen fuula makiina dhuuga kan siin jedhu hin qabsiin jedhu kan agartee yatti dhiyaan. Amma akkasitti yaan. Betta hojja waan dasa nam garsiisuu feete waan sarbaay jedhan tokko sarbaay. Christ. Isuu nam sarbaay jettee nam garsiis agartee ilna miitee duumoo hojja namni dhufe arga kaan agartee laana ilsuun nam irra hiikan. Na dhufee ta'a. Akkas. Akkasiin sarbaay Ahead. sarbaay jedhanii agartee. Amma waan midhaaddu agartee namni ofiin hin argu fast akka tochanii agarsiisan duu. Dhageettee omaan gartuu iyyuu. Meeti. Achiinit achiinit. Ati mee- Oh, Arumta. teddy bear Akkas. here. Akkan. Maal dhibi? Ah. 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 Fedh beeyaa. Soda kan garta. Chokoraatiin ni fedh fedh. Waan isa gorelle fedhu hoo. Akkas jechuun kenn gargaraan jira. Soodha kana akka namaallee hin kennu. Si dhugeeni? Afaan kee homaan qaban. Afaan kee homaan qaban. Armanii qiduu. Amutan dhuf. Warri hojii suniini nam akka malee beshoo gad deema. Wa midhaasa jedhaan. Wa goggorsa jedhaan. Allah odoo durii si erga. Abbo kiyya.